mana hidhaa Saudi Arabiyaa ijoollee 47 ijoollee zeegaa Itoophiyaa ta'an 47 murtii ajjechaa itti murtaa'e. Inna 47 keessaa namni 10 ajjeefameera jedhanii odeeffameera akka OBN odeessate jechuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Aaliyaa akkam jirtanii baga jiraattanii nageenyi Rabbii rahmanni Rabbii bakka jirtan hundatti isin bira haa gayu. Eid Mubarak baga isiniin ga'e ayyaana waggaa ayyaana milkii kan gammachuu Rabbi isin haa godhu. Inna akkanumatti bara baraan Rabbi ittiin nuun haa ga'u nagayaan isiniin jedha. Jiruun biyyaan baa hedduu ulfaata. Eega biyyaa baatanii keessattuu ijoolleen dhiiraa eega biyyaa baatanii seera biyyattii eega. Seerri biyyaan baa akka biyya Itoophiyaatii miti. Seerri biyyaan baa hedduu kabajama. Seera isaanii guutaatii seera jaraatitti bulaatii seera jaraatiin dalagadha. Maaloo kana mulu haga xaaxaan kana mulu lubbuu fi dhabuu haga wanni kana mara namarra gahu seera jaraa eedanii yoo dalagattanoo. Garuu immoo du'aa fi jireenya illee Rabbitu harkaa qaba. Gaafa Rabbi jedhe malee du'anii kuni martii guyyaan geettu malee immoo du'anii homa fedhellee ta'u. Osoo biyyallee jiraatanii garuu guyyaa isaanii jaran taran numa du'an jarri gaafuma jarri qalaman san Itoophiyaatti illee inuma du'an. Maaliifi waan haga jiraataniitu hagana jechuudha addunyaarra. Garuu immoo osoo akkasuma ta'u jiruun biyya ambaa namni biyya ambaa namaan namu seera jaraa dabsite taanaan keessattuu zeegaa ambaa taatee biyya Arabaa kana keessa seera jaraa cabsite taanaan namaan nayan dhugaa Rabbi. Kanaaf seera jaraa eegdanii dalagadhaa maaloo haga kana mulu lubbuu keessan baaftanii maaliif eegdan? Innaa baay'inni amma ijoolleen baharatti dhumatte kun mana hidhaa kana keessa ijoolleen ajjeefamaa jirtu mana hidhaa kanaayyuu teettee waggaa 5 kataa'ee jira. Waggaa 6 kataa'ee jira bakka. Kana mulu amma kana hunda teessanii macarrasha irratti ajjechatni itti murtaa'e jechuudha. Saudi Arabiyaan badde dhugaa Rabbi badde shamarran ajjeefti dhiira ajjeefti bakka biyya silaa Rabbi itti sodaatan jennaan jarri wanni isaan dalagan hedduu nama gaddisiisa dhugaa Rabbi. Innaa ijoollee teennaa Rabbi sin haatiisu bakka jirtanitti dhugaa Rabbi sin haatiisu. Innaa ani hedduu tokko natti dhaga'ame waan akkanaa dhaga'u ganama yoo ka'u bakka wanni akkanaa gaffurame dhaga'ee jennaan bakka hedduu tokko na gaddisiise. Ani immootu baqattoota taana keessattuu ijoollee dhiiraa dhugaa Rabbi hedduu garaana yaa maaliif akka itti fidan nu haga tokko mana Arabaa keessa dalayna qabbana keessa dalayna re'ee tiisitee Rabbi jarri biyyaa bahurra biyyi ofii teettee haga tokko dalagachuutu isaanii caala. Maaliif biyyi ofii waama feetellee taatu daalatti feetellee taatu wanni biyyi ofii jechuun haadha. Wanna biyyi ofii ga'ee hin jiru. Kanaaf ijoollee dhiiraati biyya ambaa tasuman taatu. Shamarallee garuu haga tokko qabbana keessa dalaydii manni bada jira gaarii jira haga tokko jechuudha shamaraa. Akka dhiiraa kana ba'ee aduu keessa hoolaa tiisuu barandaa jala ta'anii nyaatumaan kennanii bar nyaatumaan kenna warra dhiiraa kanaa jechuudha. Kanaaf garuu Rabbiin isin haa tiisu. Eega dhufanii immoo seera jiraa eeganii seera jiraatitti bulanii jarri seera mataa ofii dandeetti qabdi. Seera isaanii jalatti bulanii dalagachuudha. Eega biyya baanii jechuudha. Innaa osoo immoo ammallee osoo warri Itoophiyaa jiru warri karaa baharaa deemtan warri kana argitan dhugaa Rabbi irraa of qusadha. Biyya keessan taa'aa dalagadha. Uummanni dhumaa jira. Uummanni as dhufee of jijjiiraa jira jettan malee uummanni dhumaara. Warri amma biyya baatan adabadhaa taa'aa warra baharaan dhumatu numa argitanii. Haga tokko garuu Rabbi sin haa tiisu. Innaa hordoftoota ani hedduu tokko natti dhaga'ameetiniin eegaa warri ajjeefamillee Rabbiin warra jannata haa godhu. Maatii isaanillee Rabbiin ingidii sabrii caalu Rabbi isaaniif haa kennu. Homaa gochuun hin danda'amu kun qadararra hafuu hin danda'ani. Kanuma osoo ta'uu hordoftoota sagalee haa ta'an. Ijoollee Saudi Arabiyaa jiranii dhugaa Rabbi sagalee haa ta'an. Mootummaa keenya silaa mootummaa
mootummaan yaadee lammii fiiti yaadeetiin rakkinna irraa baasu hin qabnu. Garuu sagalee wal hagasuma sagalee walii haa taanu mootummaa kana biraayyuu bira haa geessinu. Haa nu dhagaamu sagaleen nu dhagaame ijoollee tana furmaanni nu haa dhufu isiniin jedha. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.